yoomuu tokkumaa akka aduu guyyaa ifuu akka ji'a halkan dukkana bittimsu jaalalli keenya bakka buusan qabu jechiif gochi kamuu hin ibsu. Nu lamaan uumama carroome uumama hireensaa tokko ta'ee sansalatni uumaa qaama tokko taasisee kan jaalalli addatti uumamarraa fo'ee addunyaa isaatti guddifachaa fudhatee abbaa biyyaa godhee raggaasise. Nu lamaan uumama addaatii uumama jaalalli haala kamiin ol ta'uu qajeelchi hubatu. Nu lamaan akkasii uumama jibbi akka koseetti ardaa isaaniitti giimii jaalalaan gubatu. Nu lachuu uumama wal hubatu dubbachuun keenya haafuu callisni keenyayyuu jechoota kumoota caaluu qaroon keenya akka shif argaa miira bakki keenya caalaa kan keessoo keenya ilaalu. Fuula uumamaa duratti uumaan akka moodela jaalalaatti adda dureen kan nu ilaallatu. Maaloo hin ta'in malee anaaf adda fagaannaan wal jaallachummaaf inafu kan biroonuu maaf wal jaallatu.